Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya eegaa sagantaa keenya kan torbee torbeedhaan gad lakkifamu sagantaan xiinxalaa keenya guyyaa har'aallee jalqabeeti jira. Egaa sagantaan keenya kan xiinxalaa xiinxalaa Kurulus Orhaan kutaa 10ffaadha kan asii gadii kana fakkaata. Egaa torbee darbee yeroo dhumarratti yookaan kutaa 9ffaa gara dhumaa irratti lola guddaa tokko irratti filimni achirratti dhaabbate. Lolli san maal fakkaata? Lola san keessatti Orhaani moo Hektaariitu injifata waan ja'amu kan dubbannu taha. Kan itti aanu ammoo Faaximaan dhuguma Filaaviyuusitti ni heerumti waan ja'amuu fi akkasuma waahee seenaa isaanii muraasa kan isiniif kaafnu taha. Kanumaan wal qabatee waahee Dursuun hoo maal fakkaata? Dursuun akkuma beekkamu dhuma irratti gaa isaa fi Haliimeen xiqqashoo walii galuu dadhabbuudhaan deemeeti ture yookaan akka deemu deemu itti himeeti ture. Kanaaf waaheen isaaniitoo maal fakkaata kan ja'amu viidiyoo arraa keessatti kan dubbannu taha. Akkasuma kanumaan wal qabatee filimni Kurulus Orhaan kutaan 9ffaan sadarkaan isaa akka malee waan gad bu'ee jiruuf maaliif gad bu'e kan ja'amu kan dubbannu taha. Kanumaan wal qabatee kan itti aansu filimni Kurulus Orhaan kan torbee dhufu yookaan kan kamisa as deemu kana dhufu kutaa 10ffaan ni dhufa yookaan gad lakkifama. Gaafii nama hedduu waan ta'eef kanallee viidiyoo arraa keessatti kan isiniif kaafnu taha. Viidiyoo arraa keessatti warroonni haga dhumatti nu hordoftan waan baay'ee kan irraa barattan taha. Kanaaf warroonni chaanaala keenya Oro Record 100 K dhaaf haarawa taatan karaa YouTube keenyaatiin chaanaala keenya iddoo subscribe jettu kana tuquudhaan mallattoo bilbilaa kana tuqxanii all irra kaa'achuu hin dagatina. Akkasuma viidiyoo keenya kana like godhuudhaan akka jalqabdan abdii qabna. Hiriyoota keessaniif Yoo isinitti tole share godhaa. Waan yaada isinitti ta'e kamiyyuu koomantii irratti barreessaa isiniin jechaa xiinxalli keenya yoo isinitti tolaa jiraate 10 keessaa meeqa kannitaniif koomantii jalatti deebisuu hin dagatinaa isiniin jechaa akkasuma warroonni biyya keessa jirtan viidiyoo keenya VPN banachuudhaan yoo nu daawwattan baay'ee gaariidha. Akkas godhuudhaan nu gargaaraa isiniin jechaa xiinxala keenya kan arraa jalqabuudhaan duratti intiroo gabaabaa booda walitti dachaana. Egaa walitti dachaaneeti jirra. Kabajamtoota hordoftoota keenya xiinxala keenya kutaa 10ffaa guyyaa har'aa jalqabneeti jira. Kutaa 10ffaa jalqabuudhaan duratti mee wantoota muraasa tokko jalqaba irratti kaafnee kan waliin dubbannu taha. Filima kutaa 9 keessaa jechuudha. Kutaa 9 keessaa jalqaba irratti Akkuma torbee darbe isiniin jennee turre seeyfii Orhaan mormarra kaa'ee ture Filaaviyuus. Akkamitti achi jalaa baha isiniin jenneeti turre nutilleen xiinxala keenya achirratti kaafneeti turre. Egaa wantoota nuti kaafne keessaa inni jalqabaa tarii Filaaviyuus achitti amantummaa isaa arkachuudhaaf jecha taphni tokko achitti ta'uu qaba jenneeti dubbanneeti jirra. Yookaan ammoo loltoonni Orhaan dhufuu qabanii jenneeti turre. Kanaaf akkuma nuti torbee darbe jenne Loltoonni Orhaan dhufanii achitti arkamanii dhufanii xiyyaan achirraa sodaachisanii bahaniiti jiru. Garuu gochoota torbee darbe keessaa namatti hin tolin keessaa Orhaan salphumatti achi keessaa baqachuun isaa waan nama dinqisiisu. Garuu ammoo taphni Filaaviyuusii fi Orhaan milkaa'inarra gaheeti ture jechuudha. Sun hundinuu tapha ta'uu isaa ammoo ifaan ifatti mul'ateeti jira. Garuu taphni sun baay'ee akka tapha bareedaadhaan taphatamee jiru dubbatameeti jira yookaan achi keessatti mul'ateeti jira. Kanaaf taphni isaanii bakka sanitti isaaniif milkaa'eeti jira jenneeti yaadna. Garuu tapha akkam kabbaadii guddaa taphatee Filaaviyus. Filaaviyus dhuguma nama akkaan jabaatii nama jechuudha bakka akka malee dinqisiifatamuu qabuudha. Taphni inni achi keessatti gaggeessee baay'ee nama ajaa'iba. Akkasuma Filaaviyus achitti akkuma mul'atutti gaa Filaaviyus Heektaar gargaareeti ture yookaan xiyyi Heektaaritti daayirektilii dhukaafamee gara lamaan tapha lama taphatee silaa Heektaar xiyya itti dhukaasee Orhaan ajjeesuuf ka'e garuu ammoo xiyya Orhaan irraa illee dhoorkee Filaaviyoos irraa illee xiyya qabee Filaaviyoos Heektaar irraa Filaaviyoos xiyya qabee irraa eegee Heektaar illeen isa galatoonfateeti ture. Kunilleen tapha bareedaadha. Kar tokkoon Orhaan illee lubbuu baraareeti jira waan ta'eef kanaaf tapha bakka sanitti illee bareedaa taphatee amantummaa Heektaar biratti arkachuudhaaf tapha bareedaa taphate. Garuu ammoo gaa taphni isaanii kun mee haga dhumatti itti fufa waan jedhamu kan waliin dubbannu taha gara gadiitti jechuudha. Kanumaan wal qabatee gaa Heektaar achitti waan hedduu takka isaa wajjin waliigaltee uumuudhaaf yookaan isatti amantummaa isaa Filaaviyus amansiisuudhaaf jecha dirqama nama inni amanamaa taheef ajajaa guddaa waan taheef Filaaviyus nama inni amanamaa taheef imparaatora akka ajjeesuuf summii itti kenneeti ture. Garuu summii dhugaatii miti amantummaa isarraa arkachuu barbaadeeti. Filaaviyus qaroo ta'uu isaarraa kan ka'e waan inni dalaguudhaaf deemu kana jalqaba beekeeti jira. Akkuma Orhaan tilmaamee ture jechuudha. Saniif irraa fuudhee kallattumaan itti godhee amantummaa isaallee arkateeti jira isiniin jenna. Kanaaf amantummaa arkachuudhaan tattaaffii guddaa guddaa godheeti jira. Garuu hedduu namatti tola iddoo sanillee. Garuu Filaaviyus tattaaffii guddaa kana godhuun isaa baay'ee nama dinqisiisa. Isinillee akka isin dinqisiise abdiin qaba. Koomantii irratti barreessuu hin dagatinaa isin jecha. Kanumaan wal qabatee waa'ee Asboorjaa fi Orhaan maal fakkaata waan jedhamu. Asboorjaa fi Orhaan akkuma beekamu gaa jaalala ajaa'ibaa keessa galaatii jiranii. Asboorjaan mata jabeeytiidha akkuma Niilfer gaafa duraaniiti. Garuu ammoo Asboorjaan akkasumallee goota nama jabaadha. Gochi isii baay'ee takka bareedaadha jechuun jaartii Orhaan yookaan haadha manaa Orhaan tahuu ni dandeessi. Kanaaf gochoota saniin isillee baay'ee jabeessaa jiranii, akkasuma namoota baay'ee illee fixxeetii jirtan akkuma agartanii nama jabaadha jechuu barbaadeeti. Kanaaf haaluma saniin jaalala isaaniillee akkasuma adeemsa keessa deemaati jira gaa. Kun kara fuulduratti kan waliin ta'an waliin deemu ta'a. Maalumaafuu kanumaan wal qabatee waa'een Dursunii fi akkasuma Haliimeellee ni jira. Kana mee xiinxala keessatti kan isiniif kaafnu ta'a. Haasawa Filaaviyusii fi Alaa Addiinilleen hedduu takka bareedaadha. Mee yoo danda'ame waa'ee kutaa darbeerraa tokko tokko viidiyoo gabaabaa yeroo biraa qabannee walitti dachaana, amma xiinxalli dheerachuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf gara xiinxala keenya kutaa 10ffaatti achi dachaana. Kanaaf yooniif viidiyoo xiinxala darbee analysis isaa yookaan cuunfaa isaa yoo barbaaddan koomantii irratti barreessaadha. Qabanneeti dhufna. Haguma ammaan tan akkumaan amma irraa dubbadde kanatti irraa dubbannaa jechuudha. Ammoo xiinxala keenyatti fufnaa amma. Xiinxala keenya egaa eegaluudhaaf deemnaa jechuudha. Xiinxala keenya inni jalqabaa keessatti iddoo lola dhumaa san irratti kan hundaa'u ta'a. Lola dhumaa san irratti akkuma mul'atutti Hektaar Filaaviyus jeeti ture. Namni iccitii kana baasee lola kan nu afaan fide Filaaviyus ta'uu isaa dubbateeti ture. Garuu Filaaviyus ergas booda dhufee maal je'eeti ture? Lola loltoota gaarreen hundarra kakkaa'eetiin jira. Rakkoo takka illee hin qabu je'ee abdii Filaaviyus Hektaaritti horeeti ture. Silaa Hektaar dhuma isaa taha ture iddoo sanitti egaa ammallee walumaan kan laallu taha. Garuu ammoo akka xiinxala keenyatti iddoo kanatti jechuudha. Filaaviyus loltoonni akka gaararra jiran dubbateeti ture. Garuu ammoo loltoonni tarii tapha isaa fi Orhaan keessatti ta'uu danda'a. Loltoota kaa'uufii danda'a. Loltoota isaa jechuudha fidee dhufuu danda'a. Yookaan ammoo loltootuma Orhaan achirra kaayuu danda'a jechuudha karaa lamaanii. Ammoo karaa biraatiin ammoo wanni nuti ittiin laallu yookaan ittiin yaannu Hektaar yeroo ammaa kanatti Filaaviyusitti gonkuma hin dubbatu. Haga tapha tokko ittiin taphatu achi keessaa bahuudhaan haga tapha tokko itti taphatu. Akkasuma Hektaarillee ni beektan, loltoota baay'ee qaba. Loltootuma simachuudhaaf kararratti bahee ture. Kanaaf Hektaar lola san keessaa bahuu danda'a, garuu ammoo Filaaviyus itti fayyadamuu danda'a. Iccitii kana ammaaf akka Filaaviyus isa gane gonkuma hin dubbatu jenneeti yaannaa jechuudha. Kanaaf akka xiinxala keenyatti kana fakkaata. Kan itti aanu ammoo waa'ee Faaximaa dhuguma Filaaviyusitti ni heerumti waan jedhamu. Seenaa isaanii kana namoonni baay'een ni kaasu, akkasuma waa'ee Filaaviyusiin illee wal qunnamsiisan ni kaasu. Garuu namni Filaaviyus namni Faaximaa fuudhe akka seenaa keessatti dubbatamutti Umar Bey ja'ama, nama goota, nama jabaadha ja'ameeti dubbatamaa jechuudha. Ammoo Filaaviyus kun akka namoonni baay'een jedhanitti sheekota tokko irratti islaamee isa san maqaa irraa jijjiiranii Umar baasanii fi ja'amanii namni tokko tokkolleen ka dubbatu ni jira. Garuu odeeffannoon kun hanga ammatti dhugaadhaa miti. Viidiyoo isaa mee isa kana waa'ee gabaabaa qabadhee isiniif dhufnaa jechuudha yoo mijate nuuf. Kanaaf hagana akkanumatti yoo fudhannee dabarre bareeda. Garuu haalaataa gaa Faaximaa yoo laaltan akka malee dhimma maqaa nan galchuu, garuu ammoo jaalalaaf jecha wareegamuu fi kana kana hunda dubbatteeti jirti. Akka malee gaa onnee isii seeneeti jira. Akkuma gartan gaa imimmaan hunda buufti Faaximaan jechuudha. Kanaaf Filaaviyuus yoon tahellee rakkoon qabu waan san gaa namoonni hundi viidiyoo keessatti argitanii jirtani. Kanaaf dubbiin isaanii akka malee guddaadha isin jechuu barbaada. Garuu ammoo Filaaviyuusuma kana maqaa Umar jijjiirrata ka jedhamu sanitti qasho yaanni kiyya fudhatama ni qaba jee yaada. Maaliif jennaan, dila kana hunda hojii deemanii akka seenaa keessatti jirullee Faaximaan nama jaalalaa fi kana kana deemee jiru hin fakka akkas ijaamee namni haasoo hin jiru. Orhaan baay'ee gargaaruudhaan dowlaalee hedduu warra jechuun tarkaanfii keessaa qaban yookaan fudhatama keessaa qaban akkuma beektan gaa shamarrantu gosa kaayee kanatti hedduu gahee guddaa qaba. Kanaaf akkasitti isiilleen waan biraa takkallee quban qabdu minaa minjaanii warri haasoon ni jiru. Kanaaf akka seenatti illee qulqulluudha jechuudha waan akkana akkanaa kanarraahi saniif xiqqashoo yaanni kiyya itti fudhatama ni qaba, garuu ammoo odeeffannoo qulqulluudhaa miti. Ammas akkuma laalluttuu haalaataa Filaaviyus akkanatti as maxxanuusaa kanarraa kan ka'e, akkasuma waan inni Alaaddiin hin jeesan illee namoonni baay'een dhageessan jeetii yaada. Alaaddiin akkana akkana, uummanni mana qulqullummaa kun akkana nama godha, saniif jecha akkana akkana jeeni ture. Sun viidiyoo qabadhee isiniif dhufa inshaallah. Garuu ammoo ammaan tana akkaataan isaanii kun, akkaataan Filaaviyus itti jiru kun namuma amantii musliimaa kana qabatu fakkaata. Akkasuma Jeerkutaayii fi Booraan illee waan isaan haasoon gartanii jirtanii kana dura jechuudha. Silaa inni kun akka kiyyatti amantii qabatee jee ture wanti jechuudha Jeerkutaay. Kanaaf xiqqashoo inni kun gara amantii kanatti as hirkate je'eetii yaada. Kanumaan wal qabatee kan isaanii kana yoo danda'ame viidiyoo dheeraa qabannaa, maaliif jennaan xiinxalli ni dheerata waan ta'eef. Ammaan tana waa'ee Dursuun hoo maal fakkaata kan jedhamu, Dursuun gaa Faaximaa Haliimee dhiisee deemeeti jira. Jechuun jaalala akka isiin qabduufillee arkee jira. Isilleen fooxaa ummaa isaa yookaan mandiila jechuudha, waan mataan haguugan lafa darbitee turte, eegas booda fuutee turte. Dursuun akka nama deemee akka nama deemu toheeti jira. Akkasuma tarkaanfiin kanumaan wal qabatee, waa'ee Dursuun kanaan wal qabatee, waan inni tarkaanfii inni fudhate sanillee baay'ee naaf tahe. Obboleeyyan isaatii fi akkasuma abbaa isaa fa'aa akka isaan lolan hin dhufne, akka lolaaf hin deemne baay'ee dhorkeeti. Kanaaf Dursuun ni deema moo hin deemu? Kun waan xiinxala ta'eef numa xiinxalla. Waa'ee bal'ina filimaa ammoo ni kaafne yeroo biratti, inshaallah. Ammoo waa'ee Dursuun, Dursuun hin deemu, deebi'ee Orhaan gargaaruu itti fufaa akkuma kanaan dura jenne. Kanuma waa'een Dursuun hin deemu, Orhaan gargaaruu itti fufa jenneetuma yaannaa jechuudha. Akkasuma waa'ee filima Orhaan sadarkaan isaa maaliif gad bu'a waan jedhamu irratti ammoo, sadarkaan isaa kun baay'ee baay'ee gad bu'aati deemaa jira. Torbee darbe kana fa'aa haalaan gad bu'ee ture. Kun jechuun filimni kun akka seenarraa, anamma akka xiinxala keenyatti, seenarraa baay'ee gad bu'aati jira. Focusiin isaa nama hawwachuudhaaf jecha jaalala qofa irratti baay'ee xiyyeeffatanii jiru. Akkasuma kanumaa fi dhimmoota tokko tokko ni jira. Akkasuma baay'ee baqa inni waa'ee jaalalaa. Amma Orhaan irrallee Filaaviyoostuu kaameeraa irraa argachuu jira jechuudha, fuula kaameeraa irratti. Dubbiin isaanii akka maleedha. Filimoota kaan kan Turkii deemaa jiran keessaa akka malee Orhaan gad bu'uutti jira. Kun waan yaannu, filimni kun waan seenaa irratti hundaa'ee deemaa jiruuf, namoonni baay'een filima kanarratti xiqqashoo isaan wantoota seenaa keessa hin jirre asoosamootatti daddaballaan namoonni baay'een jibban jenneetuma yaanna. Kanaaf sadarkaan isaa gad bu'uu danda'e jenneeti yaanna. Isinoo maal jettan? Commentii irratti barreessa. Ammoo kan itti aanu filimni Kurulus Orhaan torbee dhufu kana ni jira kan jedhamu irratti ammoo, torbee dhufu kana akka dhaabbata isaaniirraa gabbeetti Kurulus Orhaan jechuudha kutaa 10ffaan hin dhufu, torbee itti aanutti akka dhufu dubbataniiti jiru. Yoo odeeffannoo kanaan alaa fidan isin kan beeksifnu ta'a. Kanaaf warroonni social media keenya hundaan nu hordofaa jirtan, karaa garaagaraatiin akka nu hordoftan. Maaliif, odeeffannoo garaagaraa YouTube qofa irratti odoo hin taane iddoo hunda irratti kan garaagaraa gad lakkifamu waan ta'eef, isin hundinuu karaa saniin akka nu hordoftan asumaan isin beeksifna. Kanaaf xiinxalli keenya kan irraa kana fakkaata. Kanaaf warroonni haga ammatti yookaan haga dhumatti nu hordofaa jirtan baay'ee galatoomaadha. Warroonni VPN nu daawwattan, VPN akka daawwattan commentii irratti nu barreessaa. Warroonni yaada qabdan ammoo commentii keessa waan deebifnuuf yaada keessan commentii nu godhuu hin dagatinaa isin jechaa, xiinxala keenya kan bira haga qabannee walitti dachaanutti nagayaan nuuf tura. Assalaamu alaikum.